kabajamtoota miseensota caffee dhimmoonni kabajamaa miseensota caffeetiin guyyoota lamaan darbe har'as dabalatee guyyoota sadaniif akka gaaffitti akka yaadatti ka'aa turan galtee karoora keenya bara 2013 akkasumas galtee karoora waggaa 10 ittaanu akka mootummaa naannoo Oromiyaatti qopheessinee goonee akka fayyadamnu asumaan mirkaneessuun barbaada. Gaaffileen misoomaa, gaaffileen bulchiinsa gaarii kaan hundumtuu uummata Oromootti yoo xiqqaatan malee waan itti baay'atanii miti. Uummanni keenya uummata gadadoo hedduu keessa jiraate, aarsaa hedduu kaffale, uummata ammas rakkoo keessa jiraatu, qulqullina bishaanii dhabee rakkatu, qoricha xiqqoo wayii dhabee lubbuun isaa darbu, uummata ammas rakkoo faana jiraachaa jiru. Uummata kanaaf misoomni akka jalqabbiitti barana jalqabne kun qofa oduu hin taane misooma kumaa kitilatu isaaf mala. Uummata kanaaf boqonnaa kumaa kitilatu isaaf mala. Kanaaf dhimmoonni kabajamoo miseensota caffee kanaan ka'e dhimmoonni akka harkifatanis akka ariifataniif ka'an dhimmoonni akka haarattis akka hojjetaman akeekkachiifaman dhimmoonni akka hawaasaatti irratti xiyyeeffachuu akka qabnuuf ka'an hundumtuu dhimmoota hiree uummata keenyatiif bu'uura ta'an dhimmoota halkanii guyyaa irratti xiyyeeffannee akka sabaatti halkanii guyyaa hojjennee bu'aa kana akka inni akka humna abbaa biyyaa kanaatti fedhiinsa akka mirkanaa'u hojjechuu qabnudha. Mootummaan naannoo Oromiyaas kaayyoon inni jalqabaas inni dhumaas itti hundeeffame fedhii faayidaa uummata keenyaa eegsisuudha. Gaaffii uummata keenyaa deebisuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa waggoottan 25 darbe erga hundeeffame asitti keessoo isaa ijaaraa, tokkummaa uummata Oromoo ijaaraa, dhaloota uummata Oromiyaa ijaaree jijjiirama fiduu danda'u qopheeffachaa, ulee gaaraaf dakaan itti duulamaa ture hunda dandamachaa, mootummaa hundeessaa gadi fageeffachaa as ga'e. Mootummaan kun mallattoo tokkummaa uummata Oromooti. Mootummaan naannoo Oromiyaa utubaa tokkummaa uummata Oromooti. Caasaan mootummaa naannoo Oromiyaa hidda tokkummaa uummata Oromooti. Caasaan kun halkanii guyyaa hojjetee fedhii faayidaa uummata keenyaa sadarkaa barbaadamutti milkeessuudhaan rakkoo uummata keenyaa hiikuun dirqama isaati. Ergama isaa isa jalqabaas isa xumuraatis. Kanaafuu hojiiwwan akka jajjabinaatti isin kaastan kan of nu dagachiisu utuu hin taane caalmaatti kan hirriba nu dhorku. Hojiiwwan akka hanqinaatti isin kaastan immoo kan caalmatti nu dammaqsu fi ergama guddaadhaaf caalmatti kan nu qopheessu ta'uusaa carraa kanaan isiniin mirkaneessuun barbaada. Ammaan booda mootummaan naannoo Oromiyaa kan madaalamu sadarkaa maqaa Oromoo sagalitti kaasanii miti. Sadarkaa Oromummaadhaan kakatee miti. Sadarkaa madaa Oromoo hooqaa jiraachisee miti. Ammaan booda mootummaan naannoo Oromiyaa kan itti madaalamu sadarkaa hiyyummaa, gadadoo, duubatti hafummaa itti hir'ise. Sadarkaa fedhii faayidaa uummata Oromoo itti kabachiise. Sadarkaa hireen uummata keenyaa akka duubatti hin deebine itti godhe. Sadarkaa
haqni Oromiyaa keessatti akka mirkanaa'u itti godhe sadarkaa diinota uummata keenyaa hundee isaanii gadi fageessee itti awwaaletti madaalama. Uummanni keenya caasaa ammana qabu, mootummaa ammana ga'utu qabu, qabeenya uumamaa kana hundootu qabu, duudhaa eenyummaa guddaa kana utuu qabu, uummanni keenya dhaloota barate ammanaa utuu qabu, dargaggeessa kaateen quufa, dargaggeetti yaaddeen boqonne utuu qabu, sababni inni rakkoo keessatti jiraatuuf hin jiraatu. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa waan jalqabe xumuru wantoota gurguddoo bu'uura irraa uummata keenya sadarkaa olaanaatti ceessuu danda'an kaayyeeffachuu, hojjechuu, waan xiqqootti quufuu dhiisuu, sadarkaa sabni keenya irra jiru halkanii guyyaa yaadachaa boqonnaa malee saba keenyaaf aarsaa barbaadamu kaffaluun kabaja ta'uusaa nuuf galee qaamni hundumtuu hojjechuu danda'utu irra jiraata.